Qaalii fi babbareedoo har'a kan argamnu godina Baalee Bahaa Aanaa Lagidha. Ganda Heero jedhamu bakka laga Baddana jedhan lafa aanaa kana keessa bakki bishaan gahaan jiran lafa akkasii jira. Laga maqaa isaa Baddana jedhanii look this. Amma lagni kun akkuma beekamu amma horii gartan kanatti hin gartanii amma horii kana gartanii miti. Akkatti ilaaluun obboon amma yeroon asii kanaa nu biraa bona waan ta'eef akkatti dhugaa jiranii. Laga bishaan guddaa qabudha dhugaa sitti hime. Kunoo kanaaf ilaala amma gaaf dura bara 1990 keessa natti fakkaata. Akkatti ilaala bommaa baasanii haala kanaan bommaa dhufanii nuu baasuu jalqabanii rakkoo teeknikaatiif akkasuma akkaataa uummanni keenya waan hin qabneen akka rakkoo jiru waliin akkasitti badee akkasitti yoo ilaalu ni gartanii yoo mala sibiila kana si baasanii bishaan kun yoo gad xiqqaate akka ilaalamee jedhamutti bishaan guddaa bishaan aanaa kanaa guutuu guutuu danda'u as keessa jiranii asirraa akka ta'aa jira. Akkasiiti qaamni dhimmi ilaala sumaanuu bishaan kana osoo ganda kanaa baase jechuu barbaanneeti. Akkasuma bishaan kun bishaan ganda kana bira dabree ganda biraatti gahu waan ta'eef bishaan guddoodha. Haala dabre dhiisanii amma ilaalanii osoo baasan jechuu barbaanneeti. Akkasiiti qaamni waan kana dhabu hundinuu kunis share share godhaati sabta haala kanaan bishaan ajaa'ibaa jira bishaan kana uummata hawaasa kana osoo jechuu barbaanneeti qaamni dhimma ilaalu hundinuu akka sagalee kana nu dhageechanii uummata keenya akka jechuu barbaanna jabaadhaati akkasitti guutuu isaa immoo guutuu qabanillee isinitti himna ammaaf immoo akkasitti jabaadha jechuu barbaanneeti nagaan nu jiraadha.